Nyaata. Yaa. Wagwan. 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 Dafi. Karadhu dara saadhaati. Laal sattaritti. Akkanatti falliixaa fannifattee deemtu. Deem. Ayeetuuf. Darasaa darsa gurraatti. Akkanallee hin jettuun haa. Wallaa akkanallee jettuun itti dhaga'ama. Ayya akkam akka nama normaalii kadhatu naan dani jaani waan addaa. Eh? Darasaa kadhattu agaree hin beeku. Okay, darasaa miti. Yaa darasummaa ture, Kadhattuu ta'e. Dhiis, dhiis. Kadhattuu qoftuu haa taatu. Kadhattuu xiyaabanyaa. Yaa, deem. Kana ni taate amma ni feete kana. Deem. Nan arrabsinan. Nan arrabsin. Deem. Eessa kutte? Fidachuu kutte kan isaa. Wanti kadhattuu fidachuu kutte. Wanti feestaala fidachuu kutte akka Iskandar Naggatti. Guys, tap tap godhaa mana copy link godhaa. Okay, nama kadhatu taati character nama kadhatu quufaan jiru, nama oguu nama kadhatu, nama arrabsaa nama kadhatu tokko tokko jira. Bar kadhattuu mana namaatillee dhooytee deemtu, gizee namni san hin qabu yookiin har'a rabbi si haa kennuu gizee jaaniin. So Galatooma warri copy link godhaa jirtan, guys. Yaa. Maal godhu Laal asu qarshii 100 gadi hin fudhattu haati. Nama qarshii 100 gadi fudhatu miti. Hayyee, ana yookiin caaltutu si ta'a, nuti abbaa manaati ni fudhattaa. Mana namaarraan deemamoo? Ee, mana namaa dhoyiteetti dhadhoytaa, ana yookiin caaltutu deebisaa si ta'a. Caalii yoo ati taate. Kadhattuu eyeliner qaba. Kadhattuu qashtii quuftuu taataati amma, kadhattuu qashtii quuftuu. Goojjee magaalaa Baddeessaa keessaa takka fakkaata. Okay. Caalii dhage, yoo si bira taate qarshii 100 akka inni taa'ee fi qarshii 20 qabda. Ati fiifuu 50 qabdaa. Yaa intala tiyya, intala akka ta'eetii bareedduu manaa qabaa. Yoo obboleettii taate immoo ani obboleettii akka ta'eetiin biyya namaatii qabaa. 50 qabaa. Hoo manuma tana itti taanii isheen kadhattu xigaabanyaa qarshii 100 ol malee hin guurrattu. So lollolaa hin miti. Ana gana nyaadha minaamin maaliin fedha jettee lolloltee bakka. Maallaqa kan isiin. Maallaqa sii kanniti ishiin, ati 100 ol malee hin feetu, qarshii 20 sii kanniti, 50 qabdi. Mana namaatiin dura nyaata anaa kan jiru eegas. Nyaatallee keessaa marqaa sii kanniti. Marqaan fadhu hin nyaadhu oggoo jetteen garaa sii laafteeti qarshii sii kanniti. Qarshii 20. Jedhee qarshii 20 yeroo sii kannite ati 100 ol malee nama fudhatu miti. Nama dara quuftuudhaati. Kadhattuu quuftuu. Yaa. Fayyadam. Ulaa daddee. Warra manaa. Eenyu? Ana. Ati eenyu? Rabbii sadaqaa naa buusaa. Maalirree? Maal? Maali? Adabadhu. Adabadhu. Kanumaati. Mee kottu seeni, mee yaa ilmooti, eessaa deemta halkanii? Asumaa hin deemaan seenuu lakki. Maal taate ree ilmooti, beela sitti jira, kottu mee har'aan tana marqaa godhanne, marquma kanan wajjin nyaadhu. Lakki, hin nyaadhu, niin deema. Duuba maal feeta? Qarshii waan hin oolii waan xiqqoo takka naa kenna. Wayii ilmooti yaabo, maalumaatu bareedina kanaa hojii alatti si baase? Ani intala akka teetii tanan qabaa gaa, waa takka illee umaa si godhuu hin danda'u, 50 tanaan na harka jira, hoo 20n tana fudhadhu. Qarshii 20nuu siif hin kennu, wayyaan nu kenniree haadha Maammed. 20ni siin geessu? Naan geessu, 20n waliin godhadhamoo ni nyaadhamoo. Anan ganuma rabbi natti beekaa gaa, 50n tana yoo nin guututti sii kannee fi kiyyaa waan hin soogiddaan bitadhu hin qabu laa, gaazni kunillee lambaan kun gaaza fixee jira. Ani isinii kan nuuf irraa. Deemasi morqaaqa. Haadha nyaatu. Caalii dis asuu kana booda fi hojii haaseet caalii asuu kana booda fi hojii haasoita arrabsitee maal jettee loltee maal manni akkanaa maal bakka fi hojii haasee guututti deem go ahead. Ani hanga san hin fudhadhu transfer naa godhaa gaa'itee midhaan hin baafadha. Kanumaati kadhattu ATM baanan san qabdu. Haa jiruun qaaloo ta'e kun qofa qaaloo ta'e ayyariin hin jirtu kunis. Ati hattuudha moo kadhattu? Walumaa keessa. Okay. Homaa si godhuu hin danda'u ilmoo tiyya gaanoo gabbee hulaatana gachuuf lafti qabbanaa ijoolleen mana keessa rafutti jira. Maali duba saanaan natti asiin deemtu kunoo ani nyaatan fadhu adabaa amma yoo qarshii qabaattanaa kan yookiin. Ilmoo tiyyaati baala geera qunxuxanii si guddifneen isaa duraan himee anumarraa deema jabaa si haa baasu haadha tiyya makriiba wanni dhuftee mataa. Baay'een warra madaranii kanuma qabutti hammaattee bismillaahi goe mee hoo. Koodii sii kanaa xiqqoo jireenyaan fooyyeffadha. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Yaa ilmaan zabana, yaa rabbi, yaa rabbi, nama taajibu nan godhin yaa khaaliq akhi haya beena firraa homaa siin hin jiru anumarraa deem. Ni dhufa guyyaan dalliyaa kiyya jala deddeemtan. Ammantoon tun naa taatee jirti. Khalaas. Hojii nama kadhachuu natti hin fannisin amma. Wow! Wagwan! Mashallah! Wagwan! Rabbi kadarraa nu haa baasu. Wagwan! Deemaa yee. One, two, three. Haa baasu. Kadhattuu qashtii akkana nu godhatin kaa. Yoo ATM sana nu naqin jenne. Dhugaa artii barchaa. Si dabbarte si suma tuffatte hoo. Waay inuma distii tiyya hunda darbitee saana hunda. Yaa. Malee gosa. Sirriin gooneen. Haya. Qophaa egaa. Bitoo. Bitaan goota. Mirgina baasuu didee deema. Takka, lama, sadi. La ilaha illallah Muhammadur Irra dabre. Rasulullah. Gista irra dabre. Dachii si qabannee samii hin dhaqqabnu. Dachii si qabannee samii hin dhaqqabnu. Irra dabre. Dachii si qabannee samii hin dhaqqabnu. Irra dabre. Yala of. Lama irra dabarreef ragaa ta'a. Lama irra dabarreef jootan. Mirguma godhadhu meenaa siin jee. Mirguma godhadhu mee. Mirgina didee binne miilaan jaatana booda. Okay. Right. Irra dabarre ayyee dabarree jira ayyee. Takka, lama, sadi. Oh. Finally! Finally! Qixaaxa jajjabaa malee naan qixaaxi ilaal. Kara meeqa keessa amma harkan. Waa ati adabsi. Asu, lama akkan sii dhiisan hin dagatin. Hin deemu hin dhageenyu kottu. Warra naan dhiisin jajjabaa naa adabdu. Asu lamaan sii dhiisan hin beektaame? Irra naa dabraa. Hin dabaru. Hayi. Awde. Amata keessaa yeroo tokko si bira dhuftee bar. Carraa kanaa dabaru. Qixaaxii takkaffaa kiyya kagama kiyya maraattee nu wallaaltu. Asu jedh kami kee. Himachooti. Yoo joyita. Dhuydee yaani dhuydee gaw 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 gaw. Warra dhuganii machaa'uun. Follow back deebisee asuyyee. Networkiin kiyya ni jiraame? Deemayyee. Hin machaa'u. Follow back deebisee. Ana. Ahaa. Ah. Okay. Guddadhu. Guddisu. Sadaffaa godhaa haa. Deem sadaffaa maali nun jeminu yookaan sakaraanii yookaan immoo maraa dhumurachuu wallaal. Tap tap godhaa uummata hangasu. Sakandiin ni dhumtii fi lama nu adabama yoo inni dafee adabamuu baate. Nu dhagee haa. Afaan shimbirroo illee keessa na haa gachaani. Please. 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 Please naa godhaa. Sadaffaa Bara carraa. nama cabsaa itti seenanii alaa qaalicha guddaa mana na fidde sanuu bara namticha heerumuun ta'a. Sallaafaa. Nama sadaqaa kadhatee bala. Nama sadaqaa kadhatee ani. Yaa. Amma kan duraanuu fayyaa miti akkasuma isaan irratti fooyyessire. Xiqqumatti dabale soogidda xiqqoo irra buusi. Kalaas. Tap tap godha guys. Copy link godha. Dhufe gaa. Nagaadhaan. Ayyee. Matatti haasaa gaa oftanii qabina. Eeni haasoo waan takka hin cinqamin deema. Akka godha. Tap tap godha guys hangasuma. Copy link share godha. Yaa mana tap tap godha please. Tap tap copy link godha. Qabeen gadi hin dhiisu gaamma tana booda. Maal kun garaan jabaan inni adaban adabuu ture nagartani? Gisee isa taatee nu feffeetan. Ani intala keessanii maal garaa naannaa feetu? Maraaddoo innaan alam maraachuu kute inni. Sagaleen teen jirtu. Bilbila jirta? Walaan kaasee Guys, tap tap godha. Mana uwwisa hangasu. Addastuullee dhufu jirti. Amma maraatuun akkamitti akka irraa bareeddu ilaaluu jira mastaawota dura dhaabbatee. Isin arguutti hin jiru warri tap tap copy link godhuu jirtan galatoomaa guys. Ture malee itti gaanee warri Assalamu alaikum bareedduu kan nagaa fayyaa. Qarshii 50 kaleessas ka'ee maaltu furdan maanta na kaleessa yoo itti ammaal ittiin koo qabatu maaltu naan ga'e yoo nuti kan itti kan nu baatan maal dhagatti waa'ee dhimma sanii qabeenya kiyya sobboleessa kiyya fuudhee achi kaayee achi fuudhee achi kaayee maal ila kan hunda haye jedhee amma assalaamu alaikum naan duun qabu assalaamu alaikum akkuma jedhu achi azaan muazzinni ukkaan isaanii masgidan deemne jeetii kun kun maali boo duuba kiyya kanallee maali Abba, ita kashan waan sigaaraa waan sigaaraa fiti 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 waan sigaaraa ni qabdaa wantoota maal miliyoona 5 fuudhee na kasaarse maal na kasaarse maal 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 gamti isaanii keessaa bareedaa mo'an harka kiyyaan qabanii dhalaa fedhan taphastanii fedhan fudhatanii fedhe maaltu isaan hin ga'e yaa so maal godhu qabu ni deemna boru yaa achi dhaqee asuusii nama bitee lamaan keessaa takka achi kaayee takka fuudhee yaa hay nan beekan isaan ni garsiisa mijoo bareetitti jallee isaantu fuudhe ni hiikan ni fuudha ni hiikan maaliif ta'uu qabaa kun ta'uu qabu yaa sheekaan Allahu akbar Allahu akbar yaa azaani qotta kara miskiita salaata salaata wanti keessan maal maaluma wajjin qabu isan maanta naasii akka maraatatti wanti naasii maraataa nuusii bareedduu akkam nagaa fayyaami naas si fuudha sin fuudha miti sin fuudha yaa sin fuudha naas si fuudha yaa maaluma sababa dadhabnee jireenya kana bira. Ta'aan ta'e ni bareeddi. Obboleessa keenya damee asaantu. Mastaawota duratti tiriingii immoo maal jettanii san gootee dhuftemi? Raappu godhe bara anchi ni fuudhanii kan ni fuudhanii kan jedhee. Allahu akbar jenne. Ni fuudhanii jiran ni fuudhanii jiran. Bareedduu anaas fuudha. Ayaate. Guyyaa lamaaf illee ta'u maraatuun ol ture. Maqaan Qoy Okay, qoy qophaa'i. bista qoy. Maali? Homaa wantidha. Obsi. Homaa jira focus hin godhu waan. Caalii maali? Moderator namaa kan nu jira qoy. Okay. Commentuma yoo taate malee Ani akkana jennaan maaliif na kofaltaa seefuma akkana godhi hin jenne amma xiqqoo dura. Bar gobazummaan gara dalaaleeti yaa. Ay. Hin qixaanname micoon tun caaltuu hin beeka akka hin qixaateef. Ati abba lama qabda gurmeessa wanti. Waan mura irratti baafate mataa. Aboo taphannuu ni jegeessu? Ee taphadhaa ee taphadhaa. Leef taphannaati waan itti jirtu fitira. Ayyee. Bar saa bar mee dilan achi taa'amaa wal qixxeeffatin. Amma na. Eessa teessi? Maaliif beekti isheen? Nyaata jala buusa xiqqoo jeetiin deemeera. Hangas ma nyaata dhufte? Waa xiqqisoo ol. Dhagaa asaantiin asiin na lafa labsiistee na beelessitu malee. Ammoo waan nyaanne har'a. Timaantim dillis nyaatte sun watte. Ila waa bahe jira bara. Hai jarri timaantim dhehee dhehee dasii. Hambee baan isin hin qabin ta'in. Xuxxorra dhuinee jira. Hey, aboo caalii kun. Fixadhee okay fixadhee. Nama hin galchinaa gurmeessa. Okay. Laal, dura harkifatuun hin ta'u. Bakka takka ammas hin jijjiirtan egaa gadhiistan akkasuma. Wal shawwaduun hin jiru. Warri commentii isin qaceelloon laala uummata kana. Hayyee, ta'a akka dasii qophaa'aa. Ayyee qophaa'e. Ta'a akka lama sadi. Yoo afranu. Okay. Ta'a akka lama sadi. Yay! Welcomeiin tante qixaaxaani. Welcome. Welcome. Ay nam sadii naa gattee amma. Yaa. Qixaaxa sadii amma sadii ta'ee qixaaxa sadii keessaa hafeete fudhattaa jechuudha. Okay. Asuu deemu dura. Kan ni qixaaxa. Dhagaan boodolaa siraa bari. Gee. Ofa duraan itti yaadan gasuma. Lakki isin oofaa dhalaaleen oofaa qixxaanitti naana deema. Caaltu. Mucoonni qabamte moo silaa? Ni qabamte. Wallahi. Wallahi kana qabamte. Screenshot haadhaan godhetti ergina. Ish. Character. Hunda ni taa'e. Wanti. Waan an godhuu beeku maal laalaa. Yaa keessaa filatta. Nama magaalaa keessa waa jalaa hatame haa taatu. Ay, girgirri maal hin danda'u. Asuma teessee jettaan. Asuma teessee jirta bara uuma afaanii dubbatu. Okay, sittiin dawwala ishii. Ayyee tokkoffaadha lammaffaa addee. Shitti kareeku tokko maal ta'a? Yaa wal adabdanatti hin deebisan ta'a. Maraafiti. Maali? Haadha maa bara waan wal qixaatiin bara. Okay. Yaa intala jaarsii irra fuudhe. Abbeen hin jaa caaltuun maal taate? Bari yoo beete gannu na itti ishiin tun. Ganna quubiti. Wayi ifaan daame. Xooratti hin dawwala.